jaalalli yeroo hunda akkuma jaalalleewwan yookaan ammoo jaarsaf jaartii wal jaalataniin ittiin fufu. Addunyaa irratti namoonni baay'een jaalala keessatti wal hiiku. Akka Global Divorce Rate Statistiksiin baasetti bara 2025 biyyootaan irraa gara biyyootatti jaalalleewwan wal hiikuun kuni yookaan ammoo niitiif dhiirsi wal hiikuun kuni wal caala. Biyyoota irraa gara biyyootatti biyya tokko keessatti nama baay'eetu wal hiika, biyya kaan keessatti ammoo nama baay'eetu wal fuudha. Addunyaa irraa biyyoota kam keessatti jaarsaf jaartii wal fuudhanii wal hiikuun statistiksiin isaa yookaan lakkoofsi isaa World Global Divorce Rate Statistics akka baasetti biyyoonni kun 5 tokkorraa haga 5 jaalalleewwan wal fuudhanii wal hiikuudhaan addunyaa irraa tokkoffarraa haga 5 qabatanii jiru. Biyyi kun kam fa'a? Biyya kan keessatti sa'aatii dheeraa dalaguu fi rakkoon maallaqa sababoota jaarsaf jaartiin itti addaan ba'an keessa sababa guddaa. Keessumattuu magaalota akka Shaangaay fi Beejingii keessatti jaarsaf jaartiin walii kun lakkoofsi isaanii baay'ee ol ka'a. Maree lakkoofsa 5ffaarraa kan argatte addunyaa irraa jaarsaf jaartiin walii kudhaan jaalalleewwan walii kudhaan biyya Chaayinaa. Arfaffaarratti ammoo kan argamtu biyya kan keessatti sababa dhiibbaa hawaasummaatii fi dhiibbaa dinagdee irraa kan ka'e akkasumas waliikinsaaf seerri salphaa waan ta'eef akka jaalalleewwan walii kanii fi eegumaacha guddaa godhe. Marree biyyi kun lakkoofsa arfaffaa jaarsaf jaartii walii kudhaan baay'inaanii addunyaa irraa arfaffa kan qabatte biyya Beelaruus. Lakkoofsa sadaffaarraa kan arginu immoo sababa rakkoo dinagdeetii fi jijjiirama hawaasummaattu akka bultiin baay'een diigamu yookaan ammoo akka bultiin baay'een tasgabbaa'an taane maatiiwwan biyya kanaatiif gumaacha godhe. Biyyi kun ammoo lakkoofsa sadaffaarratti baay'inaan addunyaarraa jaarsaf jaartiin walii kudhaan kan argamtu Raashiyaadha. Lammaffaarratti kan argannu biyya kanatti dargaggoowwan baay'een kophaa jiraachuu waan filatanii fi keessumattuu dubartoonni baay'een biyya kanatti kophaa jiraachuu waan filatanii fi bultiin baay'een diigamaa dhufee jira jedhame jira. Lakkoofsa lammaffaarratti kan argamtu biyya Kazakhstan. Biyyi kun biyya wal hiikinsa addunyaa magaalaa guddoo wal hiikinsa addunyaa jedhamtee beekamtee jirti. Yeroo baay'ee yeroo tokko miti yeroo lama wal hiikuyyuu jedhamee jira biyya kanatti. Marree biyya addunyaa irraa jaarsaf jaartiin yookaan ammoo jaalalleewwan walii kudhaan addunyaa irraa lakkoofsa tokkoffaa qabatte biyya xiqqishuu bishaan irratti argamtu biyya Maaldiivii. Biyya Maaldiivii addunyaa irratti baay'ina waliikinsaatiin lakkoofsa tokkoffaa argattee jirti. Isin gama keessaniin maal yaaddu? Waliikinsi sababa jijjiirama haala jireenya addunyaa keessumattuu namoonni tokko jaalala keessatti jaalallee isaanii amanamoo ta'uu dhabuun dhiibbaa gammachuu isaanii irratti fidee akka waliikinsaaf sababa ta'an godhee jira. Yaada keessan komentii irratti nu barreessaa. Biyya kam Itoophiyaa keessatti wal fuudhinsaa fi waliikinsi kun maal fakkaata?